ilame bolo na paaj fare ro sadi gona me dire masrati ka bajan nu aave be na und ke san afe ramo di jakal urran tar re lame ilame ilame biya da ti buna ti mar tor ge nala nala sil ba ga nera chama janna lame ilame ilame Red. Dadia. Hold. Tak. Hey. Uta. Hold. Olia. Akanjer tu da wato ta Kenya ani makan ko sefu abbabi ya kananjeramu hojjata mi soma ganda yanga dogama ogesa sainsi bekiltu guyahra kana la fo boka son worko irati akata masim bokollo itikoppa isinda wati su fandema na hordofa ilame ilame bolo na paji boka son abit akam bultan nagam bultan nagara nagar fayara irtu atam konna kam jabatum fayara atam si atam nagama nagara atam indo ji singar garu me o yare Ini orang singgar gara me. Bela mak ya, yang order beri fanu me. Ilame, ilame. Bolo na paji fare rosadi. Kamu beri tadi ko pesar tu mesti. Eh, anjuru, amma kamu beri ojra. Eru macam raya anjur anjuru. Enga aga amma kan anjalu ke sana silu ma. Eh, no jenna. Umar aku kan enga. Dalam tu hilbo kan nama lagi. Dalam tu ma, tu kan beli. Ulfada ni. Siapa? Bokas bu, enga. Bela mak ya, yang order beri fanu me. Akada alaf tipo kollo tipo pau nda wati tu nda nda sulat. Iye umar aku kau sedar wati sulat nda nda. Berita nje lah. Abdul. Abid abid. Dah baru kau tu nak kau furin nje lah. Ben. Bye. Amma gaya lagi ti kawar nukai nje lah ni mau susi gati gan mampan ena. Lagi engkau kau sini dalam si sarab bini si sarab. Oni jadul. Eh la. Hey. Kalau obu kasa oni, kopi la masih ke sini. Kita tuh nak garis sini. Dura hal dura yang kau dah mal mal fay obu kasa on. Awal kopi laf bukullo firan, laf cila la dura. Laf cila ni laf lulan ni ni tahu kapa, laf bijun sanjijing ni tahu kapa, laf thayu teh, laf sana laf ni dam bah ni kane. Laf tin nukum bukullo anta kanjirusun. Erga dam bah ni kane. Matargi tu kan jecut. Minanu uba na kotami muramu jecut. Minanu uba jilbasarat muram. Minanu uba na jilbasarat muram. Eka, toko sadefa afte minani kan asrata fukan ujini ambifne konna jecut. Eni jilbaga dah fukun, tau lafakinya kat ira balunan ujini ni ji kotama jecut. Kanaf minu minan jilbat muramunsa bayi guda tau mala fakat ira balufi ji. Berbani minanjil besar itu. Abu kasaun, lepas berani kita tak fajar tan itu, alena bu kollo malivi fajar sufilat tan. Amanu rabu dam tinu, lepas bu kollo taafi dijirikane, lepas taafi mau bu kollo ram tinu kono. Akan minansun, omisha sana dacharanu double fiji. Lafat dijirik, konne lafat bukollo lafat afiti debitne, lafat afim mo bukollo akan nugoda roof, akan ni omishan udah baluf, rukuba biblisota adadar ramo, akan ni rukuba adadar sana danda matufiye, lafat dijirik kau tuh kenyang sana nugar kara. Kau ni merasa jalkaba irukam jalkab? Amma kau bekamu, aku mat afim muramu jalkab sana lagi nu afi garto kau kasa, garto kau jid insi lafat sana tuh korin. Lafazana itu debitne akun bekas kain na ulingenye kan amogar galca sa sukmasana debitne gar galcine tiji akane adunya tu jirin sa bijon sa kraye akam minangari nu kenu fiji ojatade mna itu wana dada kan hidro tu fiji debitne kothun kenya sana nu fajar da jirin sa ambakas kun kenya mo dugon ko ulafcun guali guali kaye sangkain kabu enyun jero akumat aki kafne niji itu ojatade mna itu kanayi nu gar gara Siri dah bukasa ni. Aku masih nak kata ni, kau ni merasa tu kofa kan ini kota mu. Tapi ni rakyat itu majidin saka bukota mu kaba.
Tole bokasoni kondagana marsame ga qottu qottanitu da bila ge siptu hammam hammami mo wala rafa ge tani qotu dande shi ga ko beka mamma nu konna marsala mafanni nu tifunu konna marsatu ko enu minan ra kae kuramu ikonna jide sanjechu enne konni marsala matammo bulti digdamigdam wala rafa ge sineti marsala mata konna chu marsala mata ne konne kan sadefatimmo enfacafna chu tole bokason wonti sinna kaftan garida ato uti garu konni marsa lama kotame sadafati infaja sinjetani sadafati kotame tu afrafara ti faja malibe jetani laftikenya dugo qaba bullahi wolingitta tu wante ef lafakenya bullesine wolkitte sine konkenya bullahi akkan nejeru dafi marsa marsa dafa konne kani afrafara ti faja afna konimmo kanin nu fayedu biklankenya akkani wolkitta ti dirata kombiklu yo dugo qaba te biklankenya akkani impikile ko da marsa dafara ti odamni jut lafti mool ke taadira taanan bikilaan keenya wal fakkaataa dhaan bikilaa kanaaf nu fayyada. Baay'ee gaarii nutti himtanii baay'ee waa gaarii nu kaaftanii galatoomaa jedha. Nu inni nu marsaa lama qonnee sadeeffaatti facaasaarru kanaafi minaan oomishni keenya jechuudha. Harka tokko harka lama dhabna jechuudha. Oomishni nu argan harka tokko harka lama keessaa harka tokko ta'a. Kanaaf guutummaan guutuutti oomishni keenya oomisha oomishni argachuu nu dhabsiisaaru jechuun. Dugoon sanyii sana nu sararaan lakkaa'amee sanyiin dhaabataaru kun keessaa gatiinni dugoon ukkaamsee biqilasaa nyaataaru yennaan oomisha gaa argachuu wamti nu dhabaarruuf gatii nu lama qonnee sadeeffaatti facaasaarruuf jennaan. Kanaafuu ammas asin nutti himtan kana fudhannee marsaa sadii qonnee afreeffaa irratti nu facaasuudha. Isin nutti maartan kun baay'ee gaariidha. Kanaan inni ergasii akka dogongoraatti fudhannee isaan ammoo. Marsaa sadeeffaa qonnee afreeffaatti dhaabnaa galatoomaan jedhaan gama kooti. Obbo Kaasoon qonna marsaa lammaffaa fi sadaffaa akka inni xiqqootamu naa ibsuu dandeessu? Akkuma argitu kana jechuudha kan naa dabalu saantiimii 30 irratti dhiittadde akkuma ilaaltu kana jechuudha. Saantiimii 30 jechuun kunoo quba kana taakkuu tokkoof quba kana. Tokko gatii ta'eennaan kan irratti dhiittadhitan biyyoo gabbataa sana akka inni xaa'ummaa lafa sanaa wal nyaachisuufan akka inni dhiittadheen qotaa jechuudha. Saantiimii 30 dabarfannaan biyyoo diimaa gatiin ol garagalchuu yennaan oomisha gaa ta'e nuu kennuu danda'u. Biyyoo isaa irra keessaa lamii jiru gaddeebisee gatiin nuukkaamsuufiyyi kanaaf saantiimii 30tti dhiinnee biyyoo xaa'ummaa dabaluu isa irra keessaa kan akka inni nuu oomisha keenya dabaluufiyyi. Isa nu wal nyaachisuuf akka kanatti dhiinnee qotaarraa jechuudha. Tole obbo Kaasoon ganamarraa kaatanii sa'aatii keessan aarsaa gootanii naa wajjin turtanii waan ani isin gaafadde naa deebisaa ooltanii. Haa ta'uuti garuu dugoon caccabsuun kun akkuma jalqabdan kana marsaa sadaffaa irras booda itti fufee hamma gaafa afuraffaatti caccabuu qabaa. Kanaaf itti fuftanii akkuma kana maatii keessanii wajjin akkasiin caccabsanii bulleeffattanii marsaa fafaarratti immoo akkasiin facaafatanii wajjin jedhu. Nagatii nu daawwattee jettee galatoomiin jira ulfaadhu nagaa ta'i isa dhufuunis nu haa ga'u jedha galatooma ulfaadhaan jira nagaa ta'a. Egaan daawwattoota keenyaa qabxiilee ijoo lafa boqqoolloo qopheessuuf nu gargaaran tokko maasii lafa qonna keenyaa jalqaba filachuu inni lammaffaa akka oomishni gannaa irraa ka'een qonna jiidhinsaan qotuu jalqabu inni sadaffaan guyyaa 20 walirraa fageessanii qotuu inni afuraffaan maasii haftee midhaan irraa hafe sanarratti parsantii 30 yookaan immoo tokko sadaffaa lafa sanarratti hambisanii akka wal makanii qotuu inni xumuraa fi inni shanaffaan seentimeetira 30 kan hin caalle ta'uu qaba qonni keenyaa kanuma waan dhaggeeffataniif galatooma. Ilame, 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 il